Sumayyaa mana roozaa uftee jechuudha waan isheen jedhu dhageessaniittu an dhufeen jira maaluma Sa'iid koo as kottume. Atoo asiin baatu ani dhufeen jira maaluma sayyaa yoo dhuftee na laalte as kottume. Maaliif akkas jetti seetan beektu mana roozaa dhaqxee gaafa dheengadee yeroo darbee Sa'iidoon summeeyyaa susuu natti araaramii jiru keetti deebii mana keetti deebii bannaatishii laayifii keenya durii waggaa amma kana jiraattee maa bishaatti naqxaa hunda siin godhaa beete siin godhaa kan barbaadde nan ari'aa kan barbaadde nan reebaa ati bichaan kottu deebii hin jenneen maal jedheni ijoollee koo natti agarsiisi lijocheen asaayin dhimma dantaa kee hin qabu. Kanaaf isheen maal jechuu barbaadde ree Sa'iidoon akka dantaa ishii godhatu barbaadde. Dhageessaniittu Sumayyaanii dirqamumaan Sa'iidoo barbaacha dhufte. Dirqama bakka Sa'iidoon ishee dhiisnaan bakka Sa'iidoon maal jennaan amma maal dhufte seetanii mana Sumayyaa mana roozaa dhufte jechuudha. Mana roozaa dhuftee maalitti ani ijoollee koo iyyuu fideen as taa'aa mana cufuu miti mana ittiyyuu balbala iyyuu gadi itti deebisnu jette dhiiruma dhuftee ana Sumayyaa barbaaddu bakka jira kunoo bakka wanti yoone jette dhiira kan ta'e dhufe asitti naa barbaadu maalan dhokadhaa wash dhokachuu jette wash dhokachuun maali jalaa baqachuun maali. Biyya seerri jiru keessatti maaf isa baqadhaa maaliif isa sodaadhasi maanni. Kanaafuu ani Sumayyaan kunoo mana roozaan jira kunoo viidiyoo gadhiiseera mana roozaan jira ijoollee koo faana dam asiin jira abbaan ana itti dhuftee naa gaafattu jette Sa'iidoo hin jenne bira abbaan ana itti kana jechuun Sa'iidoo kadhachuu jechuudha. Kunoo Adaamaan jira jette Sa'iidoo kadhachuudha እና mana roozaa maaf dhaqxe seetanii roozaa gaafachuu dhaqxe kaleessa immoo baay'ee ishiin garuu haala nama keessa jiru Adaamaa dhufuudhaaf naan ta'u malee qaamaan hin dhufee ishee gaafadhan ture jette viidiyoo irratti jechuudha haca barbaare har'a immoo kan jettee dhuftee roozaa gaafachuun dhufee waan itti himus jira. Roozaa ilaaluun dhufettee roozaatti qoostee nuuroon waddadeera jiruun waddaddeetti iyyuuti waan fidee fi dhufuyyuu dhabeeni muuzii firee lama habbaa lama jechuudha habbaa lamaa fi maqaansaa akaayii yeruu jechuun maali ruubiirraa ruubii jechuudha ruubii gimmash ruubii iddoo lamatti baasanii jechuudha kana fidee fi nuuroon waddadeera waan ta'eef hin qoostiga. Achi roozaanii gaafa sana baay'ee natti mufattee gaafa achitti ishee gatee deemu kaameeraa koo butadheeroo nani deemu achii kaatee na dhabdeettis anis guddaa mataa kee jedheeraani dhuguma yooda isheetu na waamin se'ee isheetu Sa'iidoo natti waamin se'ee an ergasiin arge akka namni biraa alam natti waamte Kanaafi har'as qaamaan dhufeeta waan jiru hundumaa isheetti himuun dhufee dhugaa dubbachuudhaaf ani yeruma sanayyuu kanan bahee badee gatee fiigaa deeme Sa'iidoon roozaa hin miidhu. Inkwaan roozaa anayyuu waan tokko nan godhu qaamaan waama tokko maa nan godhu garuu maalidha ijoollee na jalaa furata waan akkasii jedheetan isa baqadha malee Sa'iidoo waan nama miidhu miti nama hin miidhu roozaa maal godhee miidha silaayyuu akka inni humaa tokko isheen goone parsantii 100 waan hin bareefaniin achi gatee deeme malee tuma wayitiyyuu argan deeme immoo otoo waa shakkee poolisitti amalakkatan ture kanaafuu roozaatti waanan himuu dhufe inni tokko immoo viidiyoo irrattis dubbadheeratte birriin miiliyoonni suni kan roozaati waan namni hunduu beekuu qabu kan roozaatidha roozaadha kennameera gara akkaawuntii roozaatti galeera bakka Sa'iidoon sin fuudhu yeroo jedhu silaa sargii godhee fuudhuuf ture miti sin fuudhu yoo jedhe waan barbaadde ittiinis bitatte ittiinis bashannante waan barbaadde gootee birrii sana yoo fixxee kan shiitidha. Kan Sa'iidoo maaltu godhee ammas ta'e boris birriin suni kan Sa'iidoo miti kan roozaati. Roozaatu wanti kun haqqii keetii Sa'iidoo immoo fidee naa kennee wajjin waan dhamaatan keessaa naa kennee
siif mala siif ta'uu qabaa jettee isheetu ofirra dabarsee kennaa isheedhaa kenname ofirra dabarsiteetu anaa kennite malee Sa'idoon dhimma itti deebi'ee ishee gaafatuufis dhimma itti deebi'ee ana gaafatuufillee hin qabu. Kanan isheetti himuu dhufe kanadha. Sa'idoollee waan barbaade sanii odeessu waan barbaade dura kenneeraafi. Dura siin fuudhadhee erga sargiin sun hafee birrii fidi maal ittiin bashannantee nama badduus taate nama sirriis yoo taate ittiin yoo bashannantee fixxee dura kan isheeti birriin sun kennameeraafi eenyuun hin gaafachiisu. Kana birriin sun kan Roozaati. Kanaafidha kanani Roozaa bira dhufee jettee Roozaatti hin qoosti. Roozaadhaan baay'ee sitti bareedeera. Hin dabaltee jennaan Roozaan maalitti jaalalan dhiisee jetteen dura Sa'idoo waan hin jaalladhuufini tasa qaayya'ee fokkisee kufee utaalloon na qabee furrii laxxafaa amma jaalala sanaan dhiisee waan hundumaa dhiisee sirriitti taa'aa jira jennaan maa hin heerumtuu reeyyuu nama homaa sirrii tokko dhiirri hin jiru jetteen Roozaa. Dhiirri sirriin hin jiru. Dhiirri jaalala beeku hin jiru. Kanaafan cal jedhee mana keessa taa'a. Sa'idoo immoo jaalala isaa waan hin dhiiseefanii jireenyi natti tolte akkanatti bashee bareedee jira jetteennaa ani dhuguma miidhamteen see baay'ee tokko mana yaalaa fa'a yeroo si geessanii yeroo akkanatti ciistu sana baay'eedhuma tokko waan miidhamteen se'ee lakkaa'ati Sa'idoo harka amallaxuuf jetteetu kanatti muudii kanayyuu fayyadamtee jetteeni bara. Sa'idoon akkasii dhiisuuf jetteetu sarkatti gaggabdee Sa'idoon iyyuu dhuguma isaa miti kan inni sin ajjeesa kan inni siin jedhu koo dhugaa isaa miti ana as faraarra'uuf ana fuuldurattidha. Ana fuulduratti taanaan akkasiin jedhe malee Sa'idoon illee nama akka kanaa miti nama si tuqu miti jette. Roozaa ultee Roozaa baay'ee tokko ultee Sa'idoo immoo kadhatte. Sa'idoo barbaacha mana Roozaan jiraa jette. Sa'idoon akka achi dhaquu fi mana ishi balbala sitti cufeenii Roozaa Sa'idoo waamaa jennaan balbala cufuun iyyuu hin barbaachisu. Garuu dabarsitee nan kennitu balbala cufuunis hin barbaachisu an dubbachaa hin jira abbaan barbaade kunoo dhufee asitti naa barbaadu jetteen Roozaadhaan jechuudha. Sumayyaan keessan zooroo maal barbaaddi? Sa'idoo qallaalii hin barbaaddu jechuudha. Sa'idoon koo gaafa darbes yoo yaadatu ta'e viidiyoo sana keessatti ijoollee koo natti agarsiisedha malee Sumayyaa kottu galiin araaramnaan jenneen. Dhageessanitti miti wal adda dubbiin bara. Bannaatti hin jenneen adaraa kee jireenya keetti deebi maal barbaadda kottuu deebi hin jenneen silaa kamtu dursa ijoollee koo na agarsiisedha lijocheen asaayyinii jedheen waa'een kan kee qallaxeera garuu ijoolluma isaatti yoomiyyuu ijoollee isaatti Sumayyaan feetu iddoo barbaade feetu Gojjam Gondar deemtu iyyuu ijoolleen Sa'idoo ijoollee Sa'idootti Sa'idootu dhalche. So what? Kanaafuu lijocheen asaayyinii jedheen dheengadda garaashii kutattee jechuudha Sumayyaa. Sa'idoon ijoolleen kan isaati. Ijoollee isaa arguu ijoollee isaa barbaada malee ana Sumayyaa irraa dhimma hin qabu fixateeraa kan jedhuun ka'ateetu laxxennaan dhuftee ollaa Sa'idootti galtee asan jira an dhufeen jira maaluma Sa'idoo kottu meeyyuu inja ture sirbaa si argame habiibti an dhufeen jira. Maaluma sayyaa koo as bahime atoo gadi hin baatu anoo Roozaa biran dhufeen jira maaluma sayyaa koo as kottu